بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabni maqaa Waaqa rahmata qabuuti. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. Wanni sami'ii fi dachii keessa jiru hundi Rabbi guddifti, waan isaan hin malle hundarraa isa qulqulleessiti. Hundinuu afaan beeytun takkaa beekun, hundinuu waan Rabbiin tayaa je'een tayan. Aduun Rabbiin ibsi je'een hin didduu, ni ibsiti. Namninis hanga aylii hin horin, hanga garaa haadhaa keessa jiru akkasuma. Eegasille'ee waanuma Rabbiin tayi je'een taya. Kun hundinuu Rabbiif gajje'uu je'ama. Almaliki, Rabbii mootii waa hunda uumee qabu. Alqudduus, kan waan isaan hin malle hundarraa qulqullaaye, kan waan guutuu ta'e hundaan beekamu, waan guutuu ta'e hunda qabu takkaayuu wassafamuun. Alcaziiz, jabaa hin mooyamne. Alhakiim, kan dalagaan isaa hundi bareeddu. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم. Rabbiin isa Araba waan katabne kan waan qaraanetti ergamaa isaa Muhammad erge, kanuma isaanirraa ta'e, kan qaraane, kan katabne. يتلو عليهم آياته, kan Qur'aana Rabbiin buuse isaanirratti qara'u. Qur'aana jechaa fi ma'naan isaa guutu'uu. ويزكيهم, kan haala hamaa isaan keessa jiran hundarraa isaan qulqulleeysu, irraa isaan dhoowwu. ويعلمهم الكتاب, kan ma'naa waan isaanirratti qara'uu isaan barsiisu. والحكمة, kan sunnaa heera isaan barsiisu, kan haala jiru'uu guutuu hundatti isaan ajajee haala hamaa hundarraa isaan dhoowwu, hanga beekomsa addunyaa aakhira'aa baratanii, haqa Rabbiiti fi kan namaa hunda baranii, dalagaa gaarii hundaan dhaabbatanii, dalagaa hamtuu hundarraa fagaatanii, guutamanii qajeelanitti. وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Kan san dura jallina badaa mul'ataa keessa jiran, kan haqa Rabbii isaan uumee wallaalaf dhagaa Rabbi je'anii gabbaran, kan haqa namaa wallaalaf dhalaa jirtuu awwaalan, kan jabaan haqa laafa'aa nyaatu, karaa jiruu addunyaa aakhira'aa wallaalanii dhama'anii. Duuba sababaa Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, itti ergee shari'aa guutuu waan namni jiruu addunyaa'aatii fi jiruu aakhira'aatiif itti haajamu qabdu kenneefi, haala gaarii namni biraa hin argatin hunda kenneefi, Qur'aana beekomsa dur kan ammaa kan boodaa guutame irratti buusee, akkasitti Arabni homaa beekuu hin turin. Kanneen zamana Nabi Muhammad jiran nabirraa baratanii dukkana kufri irraa nuura takkaa ifaa iimaanatti bayanii, dukkana wallaalarraa ifaa beekomsatti bayanii, ir'ummaadharraa guutummaatti bayanii. Ummata addunya'aa hundaaf imaamman tayan. Jarri sun warra nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatuu dhaqqabee irraa barate, ashaabaa isaaniti. Wa aakhariina minhum, Rabbiin akkuma warra zamana nabi Muhammad jirutti nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatuu erge, orma biraa kan zamana isaa hin jirre, kan hanga guyyaa qiyaama'atti isa booda dhufutti isa erge. Ergaan nabi Muhammad zamana isaa qofarratti hin gabaabbattu, ergaa hanga guyyaa qiyaama'atti deemtu. Barsiisun nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu Qur'aana fi hadiisa warra waan beeyne barsiisan, warra Arabaa yookaa gosa biraa kanneen zamana isaa jiran qofarratti hin gabaabbattu, hanga guyyaa qiyaama'atti deemti. Haa tayuu kanneen zamana isaanii jiran afaan isaanirraa baranii barakaa guddoo argatan. Ammoo warri isaan booda dhufe warra isaanirraa baraterraa baratan. Akkanumatti diin Islaamaa hanga guyyaa qiyaama'atti deema. Haa tayuu akkuma nabi Muhammaditti achi aanun namaa fi zamannilleen walirra caala. Tanaaf jecha Rabbiin akki je'e: lammaa yalhaquu bihim, warri zamana nabii booda dhufe warra nabi argee itti amane hin dhaqqabu. Darajaa nabi Muhammad arganii itti amananii irraa bar'uu keessatti isaan hin dhaqqaban. Haa tayuu qalbiin nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu warra odoo isaan hin argin itti amane argu'uuf hawwiti. Gaaf tokko nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu odoo asaabaa isaanitii wajji taa'anu akki je'an: wayii oduman jaalalloota kiyya argee! Jennaan asaabonni, nuti jaalalloota keetii miti yaa ergamaa Rabbii je'aniin. Jennaan isin asaabota kiyya, jaalalloonni kiyya kanneen isin booda dhufuu taa'u takkaa jiraatu, kanneen nan argin kan argaa tiyyaaf hawwan, isaanan argu'uuf hawwa je'an. وهو العزيز الحكيم، ربين كان wanni isa dura dhaabbatuu dandayu hin jirre, kan waan fedhe dalagu, kan dalagaan isaa hundi miidhaydu tan akka malee hin taane. Dhaalika, nabi Muhammadii fi warra dura isatti amane nama birarra caalchisuun fadlullaahi, kennaa Rabbiiti. Yu'tiihi man yashaa, nama fedheef kenna. Namni asaabota nabii maa nabi argisiiftee nama biraa caalchifte je'ee isa dura dhaabbatu hin jiru. Inni akka fedhetti waan fedhe gabrootan isarra qoodaa. Wanni gabricha Rabbirra jiru waan fedhu Rabbi kadhatu. والله ذو الفضل العظيم، ربين كان كنا قدتو. مثل الذين حملوا التوراة، فكيسا ور وان كتاب توراة جأم كان نبي موسى الرتب فمت دلقا جأنيني أججمن، ثم لم يحملوها، دوبة itti didan. Wanni Tawraat keessa jiru nabi Muhammaddu dhufu'uu jiraata takkaayuu taa'a. Gaafa inni dhufe itti amanaa jechu'u duuba inni ergamnaan itti amanuu didan. Fakkeessan jara sanii takkaayuu jara kanaa kanneen kitaaba kennamanii itti dalaguu didan takkaa itti dalaguu dhaban. Kamathali alximaari yaxmilu asfaara, akka harree kitaaba ba'attuuti kan waa takka ittin fayyadamne. Bi'isa mathalu alqawmi alladhiina kadhabuu biaayaati illaah, fakkeessan warra aayata Rabbii tan nabi Muhammad ergamaa Rabbiitii itti amanaa jettutti dalaguu oolee kijibsiise. Fakkeessan isaanii waa hama'aa kan harre'etti fakkeeffaman. Wallaahu laa yahdi alqawma alzaalimiin, Rabbiin warra azalitti kufrii isaanii dabarse hin qajeelchu, waan isaan cubbuu dalaganii kufrii filataniif. Qul yaa ayyuha alladhiina haaduu, orma yahuuda'aa kanneen nuti jaalalloota Rabbiiti je'uun akki jettu: إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس، yoo kan nuti nama hundarra Rabbitti aanna jettanii kan himattan taatan، فتمنوا الموت إن كنتم صادقين، mee du'aaf hawwaa, akka isin ajjeesu Rabbirra barbaadaa, akka daftanii jannata jaalalloota isaatiif qopheesse seentan, yoo kan dhugaa dubbattan taatan. Rabbiin akki je'e: ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم، ormi Yahuda'aa du'aaf abaduma hin hawwan, dilii harki isaanii dalagee dabarse beekanii, dilii sanirraa takka nabitti amanuu dhabu'u. Silaa odoo jaalalloota Rabbii tayanii itti amanan akka diin isaanii itti isaan ajajutti. Duuba itti amanuu dhabu'uun kara'arraa baane duunu ibidda seennaa beekanii, tanaaf du'a sodaatanii du'aaf hin hawwan. والله عليم بالظالمين، Rabbiin warra dilii kufri'ii dalage ni beeka, ni qixaaxa, ibidda isaan seensisa. قل إن الموت الذي تفرون منه، akki isaanin jettu, duuti isin sodaatanii irraa dheeysitan kan afaanumalleedhan hawwu'uuf diddan، فإنه ملاقيكم، duuti sun isinitti dhufti, sun waan maman qabne, waan dheefni jalaa naman baafne. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة، eega duutanii gara Rabbii waan dhokatuuti fi waan mul'ataa beekuti kan waa takka irraa hin dhokanneeti deebitanii. فينبئكم بما كنتم تعملون، waan isin dalayiddan isinitti odeesseti irraa isin gaafatee isin qixaaxa. يا أيها الذين آمنوا، yaa warra Rabbitti amane، إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة، guyyaa jum'aadhaa takkaa jum'ataa hoggaa salaata jum'aadhatiif azaaname takkaa lallabame، فاسعوا إلى ذكر الله، gara salaataa yaa'a, khuxbaa dhaggeeffatuudhaa yaa'a. وذروا البيع، waa bitu'uu fi gurguruu dhiisaa. Azaanni sun kan lammeeysa'aa kan hoggaa khaxiibni yookaa alaakan minbara yookaa. Maqdallaadharra kaa'e azaanan. Maalif zamana nabiiti fi Abuubakrii ammallee zamana Umar azaana hoggaa khaxiibni minbararra kore azaanan malee kan biraa hin jiru. Azaana duraa ashaab Usmaantu ida'ee waan mandarri Madiina'aa bal'atee azaana boodaa dhagayuu dadhabaniif. Duuba azaana kana ormi ashaaba'aa harkatti hin qabne akkasitti karaa ta'e. Wanni khaliifan nabii karaa godhe sunna'a. Dhaalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Hoggaa azaanan gurgura dhiiftanii gara salaataa deemu'uutu irra isinii caala yoo kan beeytan taatan itti jabaadhaa. Fa'idhaa qudiyati salaah ammoo hoggaa salaanni dhumte irraa raaw'atan fantashiruu fil ard olii gayyaa'aadhaa adda faca'aa wabtaghuu min fadlillaah rizqii Rabbii barbaaddadhaa wadhkuruu Allaha kathiiraa Rabbii keessan zakkaraa afaanin takkaa qalbi'iin qur'aana qara'uudhan salaata alannabii heddommeeysuudhan zikrii hedduu zakkaraa la'allakum tuflixuun akka waa hunda keessatti milkooytan. Gaafa duraa salaata booda khuxbaa godhan. Duuba gaaf tokko odoo nabi Muhammad khuxbaa godhu'utti jiruu warri masjida keessa jiru kan khuxbaa dhaggeeffatu jiru gaalli shammadaa hedduun shaamirraa nyaata fi meeshaa warri Madiina'aa itti haajamu dhiibee dhufe jechaa dhageenyan dibbee dhawamtuun hoggaasan warri masjida keessa jiru dhiira 12 fi dhalaa 7 takkaa nama 40 malee masjidaa yaa'anii gaala shammadaa afaan bayan. Hoggaasan Rabbiin aayata buusee akki je'ee ummata baye takkaa orma baye san komate. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها. أصابنك هقا نقد أرجن تكا تبأ وان فايا الدنيا التررأ أرجن كأنيتي gara meeshaa naggadaa sanitti ori'an takkaa saniif bayan. Eega salaanni dhumee bayuun ni gayaa yaada'a. Watarakuuka qaa'imaa sii dhaabbatee khuxbaa qara'u si dhiisanii. Qul maa cinda Allaahi khayrun min allahwi wa min attijaara. Wanni isaanin jettu sawaaba Rabbiititu taphaa fi naggadarra warra amaneef caala. Wallaahu khayru raaziqiin. Rabbiin irra caalaa nama waa namaa kennuuti. Tanaaf jecha rizqii isumarra barbaaddadhaa. Duuba eega dubbiin tun argamtee nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu khuxbaa salaata dura buuse. Darsiin 373 hangan.